Giisee waa hunda xumuratteetu amma konkolaachaa fiigaa galtee jechuudha. Amma gaa maal argatta ree? Attamitti sirreeffachuu dandeessa? Attamitti si deebiti? Amma process xumurattee yoona guyyaa tikeettii seetii qofa eeggachaa jirti barraruudhaaf. Mee maaluma hojjetta Yamanii sana keessa gaafa ta'aa turte, gaafa Yamanii keessa ciisaa turte sitti hin dhaga'amne? Moo Sumayyaa achi ol deebi'a seeteetu achi taa'aa turte? Maal yaaddeeti? Isheen duraanuu sumatu ba'ee dubbate. Gaafa dubbatte sana Sumayyaanii process xumurachaa jirti jedhanii jettee ofuma keetii baatee dubbatte. Mee gaafas immoo fiiddeen galtu? Amma sichi maal goota gaa? Bishaan darbe waraabaniidhani amma xumurattee seen waa hunda fixattee amma sichi maal goota, Sayidoo? Eessatti qabatta? Haa deemtuuti dhiisi. In lakkafiniiti, nagaadhaan ijoollee ishee fudhattee haa deemtu. Yoo ta'e dhaqiiti bakka isheen deemtu sa'aatii isaa sitti himtisi. Yookaan ganama barrartii yookaan galgala barrartii, sa'aatii isaa sitti himtu jechuudha. Haa deemtuuti achuma dhaqi. Obboleettiin koos xumuraaf hin jirtu jette. Ofii isheetii xumurachaa jirti. Inni surprise iidhaan nun jette, isheen ishee miti jette. Amma gaa kam goota, keessa detta? Kana mannaa dhiisiiti. Namticha gaafa ishee fuuchuu dhufu sana wallaaltu isa miidiyaarra deemi barbaadiiti. Footoo isaa faa Google keessa gashiiti. Bakka inni jiru hubadhuuti barbaadiiti. Nama ishee simatu sana qabadhuuti achi dhaqi malee, Jarmanima sana dhaqi malee. Isheen amma Jarmanii jette malee iddoo biraa faa, Kanaadaa faa deemuu dandeessi, Amriikaa faa deemuu dandeessi, Turkii faa deemuu dandeessi, biyya guddatte deemuu dandeessi. Isheen beekaa yookaan mood qayyaruudhaaf yookaan immoo goysi goyyoomsuudhaafitu ergi obboleettiin keen simanne iddoo biraa deemuu dandeessi. Dubaayii faa deemuu dandeessi. Maaltu beeka? Wanti beekamaan hin jiru jechuudha. Kanaafuu tasgabbaa'i. Haa deemtuuti bakka isheen qubatte sana, bakka isheen jirtu sana, bakka isheen deemte sana adda baafatteetu booda deemtaa jechuudha. Kana malee furmaanni hin jiru. Dhugumatti isheedhaaf illee faayidaa hin taane, ayyuudhaaf illee faayidaa hin taane jechuudha. Ati giddu gidduutti gubatte. Hin fuune jedhe amma hin sobuu, hin sobdii, namatu sobeetu itti odeesse. Namatu jibbaan irraa qabuu fi sobee itti odeesse malee ani araban fuunee jedhe. Ayyuun illee cubbuun seeyyuu si qaba. Amma kana gattee achi teessuu jechuudha. Sumayyaa yoo ta'es immoo ati bashannana deemte malee, gooftaa koo, yoom ishee barbaacha deemte ati? Bashannana deemaa hartaa ati magaalaa irratti dabartee biyya barte biyya baruuf deddeemaa hartaati. Utuu ijoollee keetiif dhimmite, utuu Sumayyaadhaaf dhimmite, maal jette Yamanii keessaa amma kana? Hin galtu? Amma argiiseen process xumuratte. Iyyaan suufaan argaan jiranii? Iyyaan suufaan argamini? Ayyuun iyyuu atta arge makiina. Isheen iyyuu yeroo meeqa argee, yeroo meeqan argee jetteetu Iyyaasutti himaa turte. Iyyaasuunis argaa ture. Sumayyaa waan dhokattee iyyuu hin qabdu, magaalaa keessa deemaa turte jechuudha. Ati garuu dhiboofteetu Yamanii keessa taa'aa turte jechuudha. Akka waan inni bu'aasii qabu kisaaraa malee jechuudha. Amma immoo jechuudha bakka itti deebistu tokkollee hin qabdu jechuudha. Maaliif jennaan process xumuratteeti waan ta'eef dhugumattuu yookaan isheen achi jiraatteetu viidiyoo iyyuu gadhiistee ta'uu danda'a. Yoonayyuu achi jirti hin beekamu jechuudha. Sumayyaan bakka deemtu namatti hin himtu. Ergi bakkicha geesseetu viidiyoo waraabdee gadhiisti jechuudha. Isheen viidiyoo waraabdee ol keessi, maaliif sa'aatii barbaaddetti gadhiifachuu dandeessi jechuudha. Kanaafiyyuu balleessaan si waan ta'eef kanas sanas hin jedhiniiti haa tasgabbooftu. Atillee jalaa shillaa jedhii si barbaachan dhufaa, akkasin ta'a, achin deemaa, asin deemaa jettee hin dubbatin. Isheen deemte taanaani, deemteetti taanaani, zim jedhiiti afaan kee qabadhuuti taa'i. Saniin booddee gaafa ishee irraanfachiistee jettu, bakka isheen bakka Sa'iidoon na irraanfatettu ji'uma tokko, ji'a 2 dagachiisi, maqaa ishee dhahuu dhiisi. Saniin booddee Sa'iidoon na irraanfatee gaafa jettu atillee asii process xumurattee suuta qalbiidhaan darban qabu. Ijoolleen kees fayyaa qabdi. Homaa tokkoyyuu hin taatu, haadha bira jirti waan ta'eef gara abbaatiif raafamta malee homaan taatu jechuu. Ammatu biyya bira, biyya fagoo immoo biraa deemtee iyyuu immoo hinuma teessa. Kanaafuu tasgabbooftee, Sumayyaan nama qalbii qabuudha. Nama achi deemee addeemee intinii ta'ullee dhiira faanallee utaalu jettee nama shakkuu miti jechuudha. Waggaa dhibba meeqayyuu sii teessi Sumayyaanii, hin beekama. Namni amala qabu akkasumatti fuullarraa ilaaltee hin beektaa jechuudha. Physical uma namaayyuu ilaaltee hin beekta, nama amallisaa hin taane, nama amallisaa baalagee jechuudha. Isa kana waan shakkitu tokkollee hin qabdu jechuudha. Nutummaanuyyuu hin beekna sirra dabarre jechuudha. Tasgabbaayiiti. Pirososii kee xumuradhuuti suuta tasgabbeessi. Iseen tasgabbooftee abeet amma mirta'aan ta'e egaa sammuun koo na bashannane jetteeyi irraanfattee gaafa isheen akka barbaadde baatee suuqii dhaqattee ijoollee iseellee miidiyaarra baaftee viidiyoo waraabuus ta'uu olii gada deemtee maal jettee hojiis immoo waan gaarii hojjettee jettee tasgabbooftu ji'a 2 3 ilaaliiti dagachiisi bakka isee sana qabadhuuti xop dhaqi daqxeetu irra baateetu. Dhiifama, madaamiin natti dhufee gidduutti adda dhaabe viidiyoo malee jechuudha. Dagachiisee yoo deeme malee inni itti maa fiishkaa afuufaa fiishkaa afuufaa deema taanaanii milixxi bakkicharraallee bakkicha jijjiirrachuu dandeessi. Kanaafuu amma biyya guddatte deemaa jirti, sanas ta'u kanas ta'u tasgabbiidhaanii obsaanii tasgabbaa'ee samma ka'e amma duukaa fiigu dhiisee tasgabbaa'ee taa'ee jechuudha. Arragaaggee bakka akka nama ishee dagateetti jireenya isaa viidiyoo isaa kanaan duraa piraankii isa ta'u waan fedhe dalagata jechuudha. Dagachiisee saniin booda xophee naqee irra isheen gaafa argitu dhugaan isiniin jedha gaggabdeetti kuftee afoo gaggabdeetti kuftee dubbisti hin irraanfattiyu. Gaafa inni bira ga'u inni irraanfattiin dagattiyu, dhugaa isheen hin dagattii jechuudha. Malee kunoo akkas jedhee haasa'aa jira. Kaleessan yoo namni gaa biyya ga'ee jira, gaa biyya ga'ee viidiyoo gadhiise, Adaamaan jira jedhee mata duree isaa irratti Adaamee deemee jira. Ayyuun illee achuma jirti ka ayyuunis maraachaa turte. Akkuma isin argitanii ani reefuun gaabbee ani akkanan ta'e obsan fixadhee maarreedha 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 jettee maraachuutti jirti. Rifeensa qullaafaa deemti TikTok irra hidhee TikTok irra liifii seenteen taphatti, garuu sharraxatteerti nan ilaala TikTokii yaani jechuudha. Yeroo tokko tokko TikTokii yeroon seenu nan ilaala, garuu sharraxattee jirti. Hamtuun immoo hin dubbattu, hamtuu Saayidoos illee hin dubbattu, hamtuu Sumayyaas immoo hin dubbattu. Ijoollee maajjin taphatti malee daa'imummaa qabdi, haa taphattu, isa rakkoo hin qabu. Sharraxattee jennaani homaa rakkinni hin jiru. Shaarbii ofirra buuftee jennaan haa taphattu, daa'ima ijoollummaatitti jira barbeettu, akka barbaadde haasofte akka booddee hin galaafi rakkinni hin jiru. Isa kana silaa gattaa'eetu gorfateetu qajeelcheetu wanta akkanii akkanaa wanta akkasii akkasii jedheetu qajeelchee guddisa ture silaa. Isheen ammoo hojjaa guddate malee daa'ima xinnoo, dhugaa rabbi, reefuu maal harmiyyuu qomattii ba'a. Sanarraan immoo hin beekamti, fuulli ishee iyyuu hin beekama bara akka isheen ijoollee taate fuula namaarraa beekama, ijoollummaan akkasumatti asichi ilaaltee beekta jechuudha. Malee sila abbaa manaatu barsiifata. Xiqqoo kana sila abbaa manaatu bira gattaa'ee barsiifata. Isas immoo gaa kunoo carraansaa akkana ta'e olii gajjoorse hundaafuu jechuudha. Rabbiin nagaa buusuuf du'aa goonaaf malee nuti maal goonaaf re? Nuti haadhi isaanii waan goone tokkollee hin qabnu jechuudha, du'aa gochuufidha malee. Kanaafuu tasgabbaa'ee taa'ee ayyuullee tasgabbeessuu qaba Sa'idooni. Akkas baay'ee haasa'uu hin danda'u, nagaan tura, galatoomaa.